tumsiisuuta isumaati sii kas gootisan yoona sun tumsiisin qabinaataa hinga akka isii gootisan akka iftun isii dura qabdisan ani isii dura si qabee isii sun tumsiisin sarnaan jaartii wayii namni dura qabee nama tumsiisa isii dura qabee si tumsiisuuta isimsan dhageessa arkuuf ta'es. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi hordoftoota duniyaatu binja feetanna arrabsaa feetanna faarsaa dhageessanii waanis laanigaa usee caljee yookaan ol deebi'ee silaa taa'u naaf ijoolleen tattee taa'u natti hin dhiistu dalagaana godhatteeti nkufulnaan isin hin jenne ref dalagaana godhattee jirti ni gartanii arreen maa gabbaate balloo mitiiti anaatuutu qaadhimaa teetume qaadhimaa illee aanarraa qabdu jetin fide dalagachuu hin danda'u guyyaa dalagaarra noolaa maqluuqa namni bishaan naa obaasu hin jiru jechuufin fidee mana keessa kaa'e malee dhala ani waan biraatiif miti garuu immoo na keessaa fidee jirti amma durallee gaafa gartee amma dura isin qoggali maal jettee amma dura waan amma dura dalaytees quba qabdanii san hunda ani waamee qobsee liqimsee bira qotee irra arra immoo na keessaa fidee jirti fuudhuu yoo duniyaan na dhorkite yoo tumanii akkas godhanii deebitee manaa kamaa geessiteeftu dhageesse galatoom manaa kamaa geessuudhaa keetiifillee garuu ammoo waan itti yaamteef san yoo si hafte dijee arkufte isatis mana keetitti itti yaamtee dhiiga namarraa ganneetee deebitee akkuma nama geessuun asiin funyaan murtee afaan nama kaa'udha jechuutu dhageesse waan kana ta'eef jecha balloon edoggaan irratti dabalu tolchitee maal isaa kan isinitti erge akkuma nati jette arrallee guyyaa kanallee jechuun isallee barbaadaatiin oole dalagaa irraa zaamee gala jedhanii mana isaallee dhaqeetiin deebi'e kanaafuu jechuun yoonan dhiiga michiyoo sanii isinirraa kafaluu baadde hijee dhugumatti ani himaara dhageesse baabaa kottu kottu bira kottu piip dhageesse takkanaati hordoftoota duniyaa jettanii duniyaa ol qaqqabdanii duniyaan inumaa ol baatee manzaraa kaa'attee abdiin hinaafsise jechuufati na hinaafsifta ishiishee takka asii miti tasii oliitiif nu naafnan dhageesse yoo ati hinaafin anaatu hinaafattee hidhamti yoo ati hinaafin tuujii na tufadhu dhageesse hancufaa lafatti tufan deebiin ni arraabani hin arraaban akkas jechuutin biratti dhageesse eegan takka khalaas baatee jirtan keessa waan ta'eef ani wanni manzaraa mitiiti waan ilaal daabaa uffadhu guututti as bahi ilaa yoo feete ammoo maal tanaa bara nama sanii miti an abdii bara namoonni akkasiiti saniifis siinafa ijoollee barbaadda akkas goota afuuftu wayii ijoollee na seete qoy manzaraa kaatee gabbaatee naaf yoo warran bareedu ni bareedde maashaallah ni bareedde laakiin haadha ijoolleetii haadha ilwaatii haadha jaalataati jechallee sin jiru goon jecha sin jedhu maana hin haftaa'u nan jettaniiti maashaallah bareedina keetiifis waladeessu osoo akka ampuulii lambaa kanaattu ifte gana na biratti gatiin ta'e kutte jirti karaa si yaabanu tokkaladhu dhageesse abdi naaf naafaa yookaan abdiitutu tana ilaalee namarra jedhetti if keessaaqi lal dhaamtu ka televizyoona kiyyaa gurraatti argarte ta ishii jettee waan nan jiru fudhattee waan nan godhi jiruun gootu naaf taati sirri jirti dhageesse kanaafuu ani nama akkana godhanii miti nama akkanatti itti wanna safaatanii miti ilkeenna argatanii miidiyaa irratti ol baatee waa'ee kiyyaa naasanii ammoo waan michiyyoo san tumteef ta michiyyoo san dhiiga irraa gannee ta'e ta amma dura gannee ta'uun tan sirraa kafaluu ta'a dhageesse dhiiga michiyyoo tanaa gannee ta kana deengadda ta michiyyoo deengadda kas gootee fi ta dhalaa amma dura barbaree dibdee dhalaa wanna goote hunda yoon sirraan kafalin sarjiina qabadooyyee inumaa ati michoosa wanna goote miti yoon an dhalaa ta ittiin ati maal nin bareedettame ta gartee ati dachaa meeqa sii deebitu fidee sin garsiifne qabinaa ta'e boru ganam dhageesse bakka ati jirtu sanitti mana namaatti garuu dhufee mana namaatti yaa'ee sirraan dhaabu jeeti malee silaa ije arraa guyyaa irraa kanaamu silaa achitti dhufee sirraa kafala akkaan ite jee dhageesse amma siif haftin sa'in
ati arrol baateeti narraa an waa takka nan gootu balloollee waa takka nan gootu maal jettee miti ni hafte yaa duniyaa miti jinni dura isin walii galtaniiti siifi iftuun walii galtaniiti ahoo maashaallah moo saahibummaan teessan nama jabdu iftu jaarsi kee yoo si dhorke yoo gartee harmallaa akka duniyaa taate ije yoo harmallaa akka duniyaa taate as beetilleen yoo nan caccabsee sin garsiisin dhageesse caccabsee yoo nan sin garsiisin hanga michiyyoo san dura qabdee michiyyoo san isii dhoosifte qabinaa ta'e natti sirraa hin kafalu ta'a tamaam afaaniilee hojiin isin hin garsiifne dhugaadha eedallee afaaniin isin hin jee gola dhufna naaf isin dhageesse lola ittiin qophaa'anii jiran gizma irra geessisa qofa akka gootu beekta malee saniifuu duniyaa isin dhalaadhaafillee kakadhaatichuun kiyya narraa fakkota tateessanii laaftuman naa laali garuu dhiiga michiyoo sanii isin madhu tateessanii laaftuman laala dhageesse hanga isin michiyoo gootan san isin namaa isin ergee isin dubiira nama isin ergee san agar irraa kafaleetiin isin uchi booda ni beektan akkaan isin irraa kafalu dhageesse amma asirratti isin hin dhaadadhu isin nadhoodhaan dhaadadhoon dhageesse isa waan ta'eef garuu isin irraan kafalu ta'a fuula kiyyaas hinaaf ati waraqaa tiyyanaa kan naan jettee miti waraqaa ta'e ammaan sii barreessa dhageesse ammaan sii barreetta feetu caalattiin sii kanna feetu siif hin fitu inumaa isinii asirratti ol bee isinii dhaabbachuun kiyya hije dogongoraa balloo immoo balloon dhiisu arras barus balloon dhiisu fedhan laal duniyaa yoo fedhe laal hije bira jirra akkuma jeesanitti hije bira jiraachuu miti akka dallayaatti shirjeen ilaal torba haa deebiin dallee allaa ta'uuf dhageesse saniifuu immoo isinii michiyyoo osoo quban qabne duniyaan beeyne hije iftu michiyyoo duniyaan beeyne fuutee mana kee geessitee dalagaan si geessitteeni maal jechuudha beekumsaa sun beekumsaa miti isin duniyaas hin beektu fuula siitillee hin beektu ati immoo dalagaan si geessitteeni akkas gootee mana keessatti itti yaamte san dhiirummaa si miti yookaan humna qabaachuu si miti yookaan jeenummaa si miti michiyyoo ofirraa quban qabne hadiida waan keessaa baafattee dho'ite silaa isummaan san ofis hin dhiiftu isummaan sanuu haa isi goote alaa kulli haal duniyaa michiyyoo si tumsiise balloo fi caalaa fi walaa ittu hunda si guzee hammate siin qaluu taayaa duniyaa yoona sin halaalchin sarnaan jee ni baata magaalaa tana keessaa miyyamanii mitiiti bakka feetattu na yelaan baatu bahar seentuu na yelaan baatu bahar yoo seentee na yelaan baatu siin qaluu ta'a dhageesse halaal qiiq godhe waan sin halaalchine waan takka nan gootu balloo fi iftuu anaa waan takka nan gootu mee hoottu yoo nama taate mee hoon naan jettaasa sinu mee hoottu yoo nama taate naan jettaasa higa anaani mee hoottu yoo nama taate naan jetteeti mati firaan orqita hin dhufe higa xiqqishoolleen qaanfattu gaa yoo nama taate mee hoottu kanaan jettu anaa qaadhimaa teetume maashaallah numoo humna nuu baasifo maashaallah jeenummaa ta'e dhugumatti na agarsiiste arguuf jiraatta yoonan ija lama dhiisi ija takkaan sin boochisin arguuf jiraatta dhiise siifi saayibtittii teeta si wajjin tumtee gartee michiyyoo si yaamte si tumsiifte tana yoon isin hin caccabsinaani awwaa namaa miti asirra ta'e gisee kunne jootona dhalaan leen asiin nutti afaan hin barinaan jettan garuu jabummaa miti dhalaa takka dhalaan lamatti wal yaamtee hadiida dhokoifattee mana keessatti tumummoo jabeenya kun moo dhiirummaa laa kanaan akka kiyyatti sodaattuun jaan sodaattu maaliif akkas maa kophaa teechin beeniif maaliif atitti yaamta maaliif kophaasii kunuun tana jaartiin isaati jettee maan garsiisin yoo jeenummaa miti duniyaa dhiirummaa si miti dhokottee hadiida waan keessa dhokoifattee michiyyoo isii firra quban qabneef sin beeni ol kaatee mana namaatti akkas dhooti isii sanin si tumsiisuu ta'a isumaati isii akkas goote san yoon sin tumsiisin qabinaa ta'a hingaa akka isii goote san akka iftuun isii dura qabde san ani isii dura si qabee isii sin tumsiisin sarnaan jee jaartii wayii namni dura qabee nama tumsiisa isii dura qabee si tumsiisuu ta'a isuma san dhageesse arguuf ta'isa tanaafuu ati ol baatee manzaraa kaattee meeshaan silaal meeshaan asii gubba manzaraa sitti haari'a manzaraa irra gartee qoy ana akkasittu manzaraa sila akkasitti sila akkasaan silaal maashaallah alayk manzaraa sanii mitiiti pilaastika dhiisiiti dahabaa uffadhuuti kottu
moo abdirraan tana jennaan duniyaan ni bareeddi jechuudha. Akkas haa jiruufi manzara moora duniyaan ni bareeddi haa jiruufi yaada keetitti. Manzaraa nama ijaan qabnee haatee akkamittiin silaala balla ballitti dura maashaallah nama bareeddu manzaraa akkasii bar nama ijaan qabnee deemanii nagarre takaraar dhugaa deemu nama qaroon qabne santu kaayatee deeman awwal marra barraa jalqabaaf kaatee se manzaraa way osoo namaan si godha jiruuti kaatee narratti argettee miila narra dhiqatte manzaraa wallee akkirin jeeti si jalaaftee guguddoyye naamte namni wanna jettuudha dhageesse mana kireeffadhe mana kiraa anuu sirraa hin kafaluu barbaadde dhageesse bakka jirutti anuu sirraa hin kafala afaan kee qabadhu taa'e afaan kee qabattee osoo teesse mana kiraa bakka feetetti sirraa hin kafala arkaate dhageeffadhu duniyaa laakiin ammoo gochaatti daleeta kana sirraa kafalu malee magaalaa tana akkasuma hin jiraattu. Tanaalaan asiin naqadhuuti gurra qaawwasamteen gurra qalbii teetirra kaayii bulchi dhageesse sirraa hin kafalu ta'a dhiiga michuu sanii yoo sirraa hin kafalin yoo namichuu san sin tumsiisin arkuuf ta'es dhageeffadhu gaafattoo najjaash biiftuu fite san an dhageesse meedhaaf sagal garagalchanii maannii fi jeetin haadha ilmaaniiti ilmaan raawwannan godhu jeetin ajee Chiyos biiftuu dhiisee mana galee dhiisee naa balleessa jee ni jee akkasitti jechuun siila mataa qaqqabu sanuun darra sheenan natti dhagamu jirti arrani sheenee sanuun darra saniifummoo dhageessee nan mul'achuu jira ammoo dhageessee yoonan sin garsiisin arkuuf teessa mijiyyoo takalee gartee namaan na dura qabattee ni tumsiifte san sii duras si qabee sin tumsiisin an dhugumatti abdii miti. Michiyyuma sanin tumsiisee si harkisiisu ta'a. Hangaatti dhiigee sirraa ganneeti san sirraa ganneessisa. Ati manzaraa haattee asiinis ilaal yoo naan sirraa gadi neessisin dhiigee akkati sirraa ganneete san ije himaara harkuuf teessa. Harkaanuu sin qabadhu isuma sanin si tumsiisee dhiigee sirraa ganneessisu ta'a. Gurra si calawu. Kakkabatiin ballo abdatteensa balloon yoo balloon gartee si waan nama siin juutan sirraa oolche hoggaasan balloon dhugmaanii nama keeti tole takkanaati daawwattoota